Gidduu kana namoonni hedduun dhibee bifa utaalloo yookaan difaafa fakkaatuun hubamaatti jiru. Kanaaf maal gochuu qabna isa jedhu waliin ilaalla. Tokkoffaan wantoota ho'aa ta'an bishaanis ta'ee shaayii yookaan kan biroo dhuguu yookaan aara ho'aasaa funyaan keenyatti qabachuudha. Lammaffaan dhangala'aa sirriitti fayyadamuu qabna. Akkuma beekamu dhangala'aan funyaan namaa keessaa waan dhangala'uuf dhangala'aan qaama keenya keessaa hir'achaa adeema. Kanaaf dhangala'aa fudhachuun bakka buusuutii qabna. Cuunfaawwan viitaamin C'n badhaadhan akka loomii, burtukaanaa fi mangoo fayyadamuu qabna. Akkuma beekamu viitaamin C'n haguuggii ujummoo qilleensaa keenyaa jabeessuun akka dhukkuba ofirraa lollu godha. Inni kan biraan boqonnaa fudhachuu qabna. Yoo mataan dhukkube yookaan immoo mataa dhukkubbii hamaan nu mudate qorichoota mata bowwuuf oolan baay'ee waan jiraniif isaaniin fudhachuu qabna. Qorichoonni dhangala'aa funyaan keessaa dhaaban kan diyaagonistaant jedhamanis waan jiraniif isaaniin bitatanii fayyadamuunis gaariidha. Inni kan biraan damma dhangala'aa fayyadamuu qabna. Dammi keemikaala farra baakteeriyaaf vaayirasii ta'e waan of keessaa qabuuf qorannoon bahe akka agarsiisutti damma fayyadamuun qufaa sababa utaalloon dhufu ittisuu keessatti gahee guddaa qaba. Kanaaf yeroo ciisicha keenyaa damma fal'aana tokko fayyadamuun baay'ee gaariidha. Keessaayyuu daa'immaniif baay'ee gaariidha. Hubachiisa. Daa'imman waggaa tokko gadiif damma kennuun fayyaa isaaniif gaarii miti. Qullubbiif zinjibilas utaalloo nurraa loluuf mallattoowwan utaalloon wal qabatan dhufan nurraa fooyyessuu keessatti gahee guddaa qaba. Bishaan soogiddaan xiqqoo ho'isnee qoonqoo keenya ittiin luuqachuunis mallattoowwan utaalloon wal qabatan dhufan kanneen akka dhukkubbii qoonqoo nurraa ittisuu keessatti gahee guddaa qaba. Bishaan ho'aa erbee xiqqoon jiisuun naannoo morma keenyaa godhachuu illee kan kana fakkaataniif nu gargaara. Akka nama biraatti hin dabarreef haguuggii funyaanii fayyadamuu, yeroo haxxiffatan ciqilee keessan fayyadamuu, harkaan nama dubbisuu dhiisuun barbaachisaadha. Yeroo tokko tokko utaalloon namarra turuun gara sombaa deemuun infekshinii sombaaf nama saaxiluu danda'a. Kanaaf mallattoowwan akka qufaa, jiidha qabu, ho'ina qaamaa olaanaa, laphee namaa waraanuu fi hafuurri nama ciccituufaa yoo isin quunname mana yaalaa deemuun yaalii barbaachisaa argachuun gaariidha. Galatoomaa. Fayyaa hin dhabinaa. Fuula yuutuubii keenyaa kana akkasumas sabiskiraayib gochuun nama hundumaaf qoodaa. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Eebbifamaa.